inni dahabii kanaa kun maashinni warshaan waan amma dhufeef amma fe'aa jirra haala kanaan jechuudha. Majlisa almuuniyeemii irraa hojjetame kalara yookiin alwaana isaa rasaasii yookiin israasiidhaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuune Oromoo kiyya guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodini. Majlisni kun firii 24 ka dhufe ani ka ajaje firii 12 guutuu isaa isinitti agarsiisaa hanga xumuraatitti ilaala. Gatiin isaallee gatii baay'ee madalaa ta'ee fi bareedaadha. Meeshaalee almuuniyeemii keessaa jechuu barbaadeeti. Diizaayiniin isaallee diizaayinii ajaa'ibaati. Hundi keessanuyyuu gatii isaa xumura irratti dhageeffadha. Like, subscribe, share. Kanaaf guutuu isaa isinitti agarsiisa. Kalariin isaa kalarii israasiidha yookiin ammoo kalarii maalii jettanii ni bifa kana rasaasii jettanii tokkoffaa irratti xiqqaa isaa isinitti agarsiisa. Xiqqaan isaa makaddaadha jechuudha. Namni hedduun xiqqaa jedhee waama afaan beekuun isinitti hima jechuudha. Xiyyaara biratti kunoo irraa ba'ee miicamuu danda'a akka barbaadanitti argitanii keessi isaa haga jabaatu. Kana numa kaddaan beeyna garuu warri biyyaa xiqqaa jedhanii waamanii isa kana jechuudha. Xiqqaan kan beeynu xiqqaan kana xiqqaan isa kana kunoo haaluma amma argitan kana irratti kun almuuniyeemidha. Amma haaraya waan dhufeef kun irraan kaane kun irraa kaha bifa warqiiti kun laastikiin kan ittiin dalagame faafrikaa jechuudha. Irratti ashagamee irraa ka'a yoo irraa ka'ee jedhu hundi isaa bifa warqii bifa kana jechuudha. Dahabii kanaadha. Kunniin hundi isaa irraa ka'a. Kan isin hubachiisuu barbaada. Haaraya waan ta'eef waraqaan kun irra jiru ni galitti loolaati. Inni dahabii kanaa kun maashinni warshaan waan amma dhufeef amma fe'aa jirra. Haala kanaan jechuudha ajajame. Walumaa galatti kun isa almuuniyeemidha. Gatii isaa garaagarummaa qaba. Inni kun kaasiin dura tajaajilsanii xiqqoo garaagaraa isin jedha. Meeshaa isaa isin lakkaa'e. Tokkoffaa irratti makaddaa takka 2 3 4 5 6 7 makaddaa 7 8 qaba. Akkasuma immoo xiqqaa 8 qaba. Teebilii 4 qaba. Xiqqaa 4 fi kun takka 2 afurii jechuudha. Teebiliin isaallee bifa warqii yookiin ammoo dahabii keessaa qaba. Almuuniyeemii jechuun isa kana sadarkaa carqiitiin illee ni jira. Gatii isaa guutuu wajjin isinitti himaan goobsaatiin ilaaluudhaan namoonni adeemachuu barbaadan qofti kootta akkuma argitan jechuudha. Asitti ammoo diizaayinii geetii yookiin ammoo faaya bareedinaa. Kuno isa kan bareedinaaf jechuudha. Abaaboo irra kaa'uu dandeessanii waan barbaadan inni dalagame jidduu isaatitti akkasuma isin agarsiisa. Gamaa gamanatti illee hojjetamee jira. Akkasuma immoo tuyyuu boondidiin isaa irraa kakaa'uudha isin agarsiisa. Almuuniyeemii haga ammaatitti gaafattanii fi suuraa isinitti ergine adda kan godhu inni kuni boondidiin isaa irraa ka'a. Akkasuma immoo tuyyuu ziippiin dalagamee jechuudha. Irraa baasuus ni dandeettanii ittis deebisuu ni dandeettanii isiniin jedha. Namoonni jechuun kana gaafattanii inni kun walirra ta'uu qabaa jettanii na gaafattanii jechuun kaduida duubaa kun irra taa'uu danda'a jettanii na gaafattanii tarii almuuniyeemii abbaan tiknisaa 20 walirra ta'uu danda'a. Kun waan ta'eef garagaratti kaduidanii hirkatanii baay'ee guddaadha. 40 asirra ilaaluu dandeessanii taakkuu takka 2 3 4 jechuudha. Taakkuu 4 kanaafi sun ammallee asii ni jira jechuudha. Inni suni kunoo bareedinaaf faayaa fi
addatti ka'a akkasuma immoo asiinillee ni jira asiinis jechuudha sadii kaa'ee makaddaa isaati. Asirratti yaada bareedaa isinii ibsee akka carraa namni sirba waan baneef jecha na haalan hin mijanne irraa sagalee muree yuutuubiin hin eeyyamu jechuudha. Viidiyoo abbaa malee majliisa kana asumaan daawwata. Gatii isaa ammoo isiniif himaa jidduu kanatti erga sagalee keessaa muree sagalee gatiiti. Qarshiin isaa meetira 12 haala amma argitan kanaan diizaayinii fi bifa isaa kanaan 100 fi 85 isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkasittiin taa'u ka gaafa ajajeenii hojjadheenii baaseeti. Akkasuma mootuyyuu meeshaa kan kee fayyisee rabbiin nagaan itti si galchuu fayyaa wajjin itti si jiraachisuu siin jedha. Viidiyoo kiyya waan sagalee narra dhaabatee fi sagalee itti isinii deebisaa sirbi dhumate natti fakkaata. Isin kallattiidhaan laaluudhaan lakkoofsa kiyya fudhattanii ajajachuu ammoo inni kun ni jira namni barbaadan heloo jennaaniin borbariisaa mana keessan isinii geessa. Miti gatii isaa baruu akkasuma mootuyyuu nama gaafachiiftanii nama dadhabsiiftanii kun warroonni bitatu ajajatu haala kanaan jechuudha. Qalbiin isaanii feete kalaara diizaayinii barbaadan haala kanaan dalagamee dhufa meeshaa tokkoffaadha bareedaadha. Namni ammoo iyyuu bitachuu barbaadanillee kana wajjin kan dhufe firii 24 ni jira. Dimmaasha barbaadanii guutuu barbaadanii namni ammattillee kallattiidhaan isa kana barbaadan kottaa isiniin jedhaa namni dhugaan ajajachuu barbaadan qofti. Lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 9981572 waatsaappii teelegiraamaan isa kana magaraajaa irratti hojjetame haala bareedaa ta'een kalariin isaa hundi wal fakkaatee jechuudha. Haala kanaan miidhagee mana keessa nagabanaas isiniif geessina. Namni ajajachuu barbaadan qofti kottaa isiniin jedhaa. Naaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warroonni soofaa wayyamoo almuuniyeemii majliis almuuniyeemii wayyamoo boondidii wayyaa jettan hundi isaatu wayyaadha bareedaadha. Filannoo keessanii fedhii keessan irratti hundaa'a. Eenyufis jettanii maaliifis jettanii filannoo keessan hin daangeessina. Yeroo hunda cinqamtanii sammuu keessan dhiphistanii ammoo jireenya keessaniifillee uf hin cinqinaa isiniin jedha. Majliisni almuuniyeemiin akka Itoophiyaatitti sadarkaa tokkoffarra miidhaginaafis tahee akkasuma faashina tahee hedduu jechuudha. Anummaan tunillee odoo rabbi na razzaqee jedhe ima kajeela jechuu barbaadeeti isinii galee dhugaa jirtu isinitti hima. Baalaa gizee akka weellisaan jedhe baalaa gizee qofatu bitata. Kanaaf isin rakkattanis dararamtanis ammootu baalaa gizee ta'uu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya meeshaalee hunda na biraa ni argattanii ani waan yeroo hedduu jechuu ijoolleen yeroo meeshaan ajajan akaawuntii maqaa kiyya na gaafataniif maqaa kiyya Zubaydaa Muhammad jedhee waan erguuf maqaa kiyya normaala. Maqaan chaanaala kiyya maqaa daa'imatiyyaati. Saniif Ummuu Razaanii jijjiiree yoo maqaan chaanaala kiyya haaraa isinitti tahe Ummuu qofa waan itti dabaleef Razaan Oro yookiin Ummuu Razaan Oro yookiin Zubaydaa Muhammad namni barbaadan lakkoofsa bilbilaa 97815727275 waatsaappii teelegiraamaadhaan heloo jettanii meeshaa barbaadan ajajachuu dandeettani. Nasiihaa majliisa kana ani 12 ajajee 24 dhufe namni ammatti barbaadan osoo hin gurguramin yoo barbaadan hedduu bareedaadha. Meeshaa fayyisee ka fakkaatu kana namoonni barbaadan firiin 12 meeshaa isaa wajjin ni jira. Jahallee yoo barbaadan almuuniyeemii kana koottaati ajajadhaa. Gatiin isaa ammoo gatiin ittiin gurguramu gatii meeshaa fayyisee baatii tokkoo fi bulii 20 dura ajajamee gurgurama. Like share godhaa hiriyoota keessanii qooda namni barbaannillee namni barbaadu yoo jiraateef.